jireenyi nuti jajjabaatee jiraate warri keessan akka ciruu dhabnee jira. Abbaa tokko farraan mana karaa kana dhufe biyyatti salaageetu waan inni qabu irraa fuudhu qaba. Ni abbaan fedhe sun xiqqaa guddaan isaa nama dhufe. Dhalallee jee gadi hin dhiisu qabu itti darbee irraa fuudhu qaba. Hattuu jabeessee jenni. Arraan tana talaala silkii bishaan qabaa tana dubbatti qara magaalaa haati deemaa dhukkeen irraa kaasa. Dhukkeen irraa kaasa. Arra jireenya akkumatti harkaan natti jabaate. Arra nam tokkollee inni yeroo karaa kanaan dhufu. Oogiyyaa! Kaayyaati! Kan barbaadde naan jaatu. Akkaan alaafee karaa kanaa ta'e nam beektu. Alhamdulillah. Ahunumaan milka. Laatanaa amma yoom gadi xiqqaate abbaa qarshii kuma shannaan baasu naaf baata. Daammee xiqqoo tanallee hunda innummaanuu hattumu eessaa kan guutu. Of akka iyyaata rabbi irra karra naaf fidee alhamdulillah. Akkam na godhee fuudhee maallaqa silkiitti jedhaman. Wa'ani baduuti ammaan amma.
Jesus mito gubana gubi arraga tasanu matte shumo sabishan fittiga war arra. Aku gabaabaan dhiyoo isa karra dhaabbata. Dhiisummaa yoon narra cafa hin argu. Hoo maaliin dhaabbadhaa kararraa dura eega. Ayyaa atoo maanis qoree na qaba. Maal jechuu barbaadda? Har'a uummanni kun akka garaa kana keessa dha'ee tokko tokkotti rabbiin isaan naa agarsiisu yoo naan irra hin deemne hundeen gaddaan meeshaan isa saame xiifoota kan irraa gan naqate har'aan tan harkutaan akkatti yoo nan irra jenneen harkutaan san kun harkutaan. Awo wallahi billahi. Ishee bagumaan dalage wallahi gaafata. Wallahi akka waan akka ta'e hayat namicha wal mareetu waan wallahi mareeda. Egaa naas Hai na qofa cafaqanii miti isaan wal lola yaar biyyaa tokko raansi tokkichaa ifaan addaara godhama. Waan an deekan waree ana jeena falma. Ati isin baatu dhaabban. Maal haasoftan? Deemummaa kee hirmaadhu. Rabbi na baasi. Rabbi na baasi. Wiliifaa yoon jabaatte malee duran fiigu akkaan isaan godhun na agarta. Okay, hadurna seetan. Shaash.